what's up? Jirra jirtu kabajamtoota jaalatamtoota keenya har'a artistii keenya jaalatamaa fi kabajamaa qabadhee isiniif dhufee jira. Artistiin sunis eenyu yoo jettan Shaarukaan lammaffaa. Shaarukaan Oromoo yookaan Shaarukaan jaalala baqqaa. Shaarukaan lammaffaa kun jechuudha khalaas. Shaarukaan lammaffaa kennineefii jira. Way Farhaan Sulee urjii samii buute sirba jedhu qabatee nu dhufaara. Akkamiin simattu like subscribe gochuun simadha. Gara isaatti isin dabarsa. Wow, style isaa namatti tola baay'ee. Dhugaa dubbachuuf astaa'ila inni amma fayyadamee sirba kana gadhiise kana biyyoota gurguddaa biyyoota akka Hindi biyyoota garaagaraa malee biyyoota keenya keessatti fayyadamuu hin eegallee jechuudha. Farhaan Sulee asiin nu bahee jira sirba ajaa'iba. Akkuma beekamu sirba jaalalaa isinitti hin dheeressuu gara isaatti isin dabarsa. Wow. Hayyee. Jirtanii kuulee shamarran Oromoo akkamii nagaya magal. Nasiilaa hin beekne awwa hirrakamaa baasuma teetun haalli kumaalumaa keessa garaaku rabbiitun na argaa si muufachiise beeku takkaa silaa hin beekne awwa hirrakamaa baasuma teetun haalli kumaalumaa keessa garaaku. Wanni artistoota biraatiin adda godhu Farhaan Sulee akkuma beekamu haadha mana isaa wajjin yeroo hedduu qabeenuu dhufa. Ta'isa cinaatti argamtutu immoo artistii Sabrina Jamal natti fakkaata. Wow, baay'ee sirraa bareeda. Laal artistoonni keenya waa hedduu barachuu qaban. Nama sirba jaalala sirba qabsoo qofa itti achi dhiibaan hin taatu sammuu namaa doochuu taati jechuudha. Akkuma kana namni sirba jaalalaati yeroo garii qabsaa osuma qabsaanii osuma sirba qabsoollee baasanii yeroo garii fataa zanaa ofirraa jechuun barbaachisaadha jechuu akka Farhaan Sulee kanatti. Rabbiitun na argaa si muufachiise hin beeku antakaa hoyyaa lubbuuti yaa'ii raffiinsi na faayee kennaa rabbii guddaatiin si milkaa'ee urjii samii buute deemtu lafarraa bifaan bareedu badhaasa waaqarraa hoyyaa lubbuuti yaa Bata binti nama tola banna taaj. Raffiinsi na faayee kennaa rabbii guddaatiin si milkaa'ee urjii samii buute deemtu lafarraa bifaan bareedu badhaasa waaqarraa. Kennaa urjii samii buute tan deemtu lafarraa. Way numa ima nu gubde Farhaan kiyya. Farhaan jaalala maa nu maraachita akkanatti maa jaalalaan fataa zanaa nu goota silaati. Way si qabaachuu kennatti baay'ee gammanna ammoo. Silaa hin beekne. Tunoo shaashaa jaaboo warri harargee kun aadammaan keessan kun baay'ee namatti tola bannaa taachuu. Awwa hirrakamaa baasuma teetun haalli kumaalumaa keessa garaa. Laalbee ijeessii akka jirtu. Urol eenyuma fakkaatti achitu nama. Awwa hirrakamaa baasuma teetun haalli kumaalumaa. Yaa ijeessii walala akkana gooti. Akkuma beekamu urol eenyin ija gugurdatti wala zana nama jetti jechuudha. Jaartii Farhaan Sulee akkasiin bareeddu. Ashitima maqaan isii maalidha? Akkaan namatti tola jechuudha. Farhaan Sulee hedduu takka galatoomi hedduu takka si jaalanna. Ati waa hedduu sirraa barannee dhallee jabaadhu itti fufi. Dhaqaati subscribe godhaa fi YouTube isaa daawwadhaa isiniin jedha Oromoon. Dibishkiriinii linkii YouTube isaa dibishkiriinii viidiyoo kana jala isinii kaaya. Dhaqxanii akka daawwattan. Dhugaa rabbiitti guyyaa 3-4 keessatti miliyoona hedduu laallamee ooluu qabaa isiniin jedha. Sagaraaku rabbiitun na argaa si muufachiise hin beeku antakaa silaa hin beekne awwa hirrakamaa baasuma teetun haalli kumaalumaa keessa garaaku rabbiitun na argaa si muufachiise. Si kam janye kam dhiifna jedhee bar Farhaan jaartitee janyamoo si janyamoo kam janye kam tu dasnu jedhee kam haadhiisnu siin jedhaa rakkanneemnu amma jidduu kanatti bar
akkana yaa ijaan banaat jaartiin kee kun way سجراكو ربيتنا lu akkasiin bareedu bannaata leencuma jedhime wow hedduu takka namatti toltan hojiin horaa bulaa deebanaa isiniin jenna asumaan simu facise imbeeko antaka khoyaan buuti ya iddoonne badhaasa khoyaa darbiin kenne hangaan si jallu silaa wali beeyta osoon if beeyte onneen na dhaabbata hangaan si jallu silaa ni beeyta osoon na jaalte onneen na dhaabbata wakkam jedhe isa gurba wayyo yaa rabbi silaafise bara sulee keenya way akkana kuno artist oromo sirba qabsoo qofa baahna dhaloonni kun sirba qabsooti achi waan biraa akka wannaan jenne jechuun hin danda'amu yeroo garii akkuma fataa zanaa akkuma qabsaa illee osuma sirba qabsoo illee artistoonni kenna gameeyyiin jiran kun waa'ee durraa hubachuu qaban yeroo garii sirba jaalalaati illee ummata shaa godhanii beekamtis fudhatamas ni argatu akkasumas akkuma yeroo garii akkuma qabsoo baasan kana kan jaalalaallee osoo shaa nu godhanii akka Farhaan Sulee kanatti Farhaan Sulee osoo sin qabaanne maal taana nuti har jaalalaan duubatti dafnee irra jechuu laalsina wow hedduu takka namatti tala hedduu takka sirraa gammanneerraa gammachuu akkam jenneen ibsannasa maal taatan kaa isin iddoonne badhaasa khoyaa darbiin na kenne hangaan si jallu silaa wali beeyta osoon if beeyte onneen na dhaabbata silaa akkaan si jaallu silaa ni beeyta osoon beeyte onneen na dhaabbata siin dhaabannee jirra siin dhaabannee rasulee Farhaan keenya jawaadhu wow aartii addaatiin gadi bahee jira namni kun kennama addaa kennama rabbiin kenneef qaba sirboota hedduu keessatti xuural ayniitiin gannuu dhufee samii urjii samirraa buute ta lafarra deddeemtu nu dhufeera ganaa maaliis eegganna ganaa maal jettee nu eeyta beeke awwa hirrakama baasumateetun haalli humaaluma keessa garaako rabbiitun na argaa simu fachiise hin beeku antaka keessa garaako rabbii na argaa asima fachiiseetu hin beeku takka maal taanire akka isa kanatti nu qajeelun osoo sirbine iyyuu sagaleen keenya boo'ichaaf hun tolu wow Farhaan baay'ee sirraa gammanne yaabo silaa hin beeke awwa hirrakama baasumateetun haalli humaaluma keessa garaako rabbiitun na argaa simu fachiise hin beeku antaka laalme astaayiluma isaan itti kana ta'anii sirban laal shuuf astaayiluma isaan itti sirban kana asin taa'ee kun asin taa'ee abbaan jaalalaa jidduu kana taa'ee laal abbaan jaalalaa abbaan tokkummaa abbaan mirqaanaa jidduu kana laa'ee jarri as yeroo akkana godhan baay'ee namatti tola shoof haati jaalalaa gubbaa kana dhaabbata abbaan jaalalaa jidduu kana dhaabbata bitaa fi mirgaan ta gara akkana aantu tun gara bitaa jirtu akka bilbilaan kaameraa waraabaa jiru bitaa jirtu tun artist Sabrina Jamal natti fakkaata tan garana tanan barre akkana kuno haadha jaalalaatii fi abbaa jaalalaatti wal argatee isiniin jenna Oromoon horaa bulaa deebanaa waliin na argaa simu fachiise hin beeku antaka sirraahii miidhamee hin arganne fayyaa dhuunfaadhaan fudhattee galma onneetiyyaa dhuunfaadhaan fudhatte galma onneeti dhuunfa maal sirraa fudhatte namatti yaguuto hin barbaadu na fakkaatu alaan kunis masaanuun barbaadu rakkinni jara mushkilaa galma onneetiyyaa ogeessi jaalalaa barsiinaa fi sabee khottuuna wallaanii allalaa dadhabee khottuuna wallaanii allalaa dadhabee
sima bira jirti kuno sima duuba jirti yaabo maalumaaf akkam maraata maalumaaf akkatti biyyaan baynati yaabo si bira jirti kuno si duuba jirti si duuba jirti haati jaalala takka hin cinqamin abshir si cinaa jirra yoo isinlee si wanna jette nu si cinaa jirra takka eessa yoo si jalaan dhaytu hin miidhamin jaalala jette Doodhaaf jireenyi sin gargar baase haddaa yaadateeti obseetiin liqimse haddaa yaadateeti garatti liqimse yaada jaalalaa fi jiru qophumaadha kan argeetu beekaa sadarkaa isiidha. dhugaadha kan arge beeka sadarkaa isii wayyo nun agarre ka jaalala kanaan bar akka kee kanatti ati ufiillee wareeramteen wareersu jirta na fakkaate farhaan keenya wow cabcabaa kennaa fi oromoo wow baay'ee namatti tola amma oromoon kun aartiin oromoo reefu guddataa jira aartiin oromoo addunyaadhaan dorgomaa jira gama qabsootii illee taanaan gama jaalalaatiin taanaan amma kenna duraan akka beeytani gama qabsootii yoo jiraate gama jaalalaatti duubatti hafaa gama jaalalaatti yoo jiraate gama qabsootiin duubatti hima aartii jechuun wal hidha gama hedduu wal hidha gama editor video editor gochuudhaan aartii mataa isaa danda'e qaba kunis gama kirarii taphachuudhaan amma aartiin oromoo guddachaa jira of duratti deemaa jira gama qabsootiinis taanaan aartistoota gameeyyii hedduu qabna gama jaalalaatiin taanaan abbaan jaalalaa kunoo abbaan urjii samii buutee lafarra deddeemtu akkasumas huural'eeyni ganaa maalumaan nu dhuftaree ganaa yaabo way An argeetu beekaa sadarkaa isiidha. Artist Sabrina Jamal wow baay'ee namatti toltani dhugaa warri harargee kun keessattuu ummata jaalalaati laal ummata tokkummaa harargee jechuun dhugaa akkana kun olaalme ummata dantaan qabne ummata jaalalaa jechuun akka keessan kana yaabu yookaan dhiisu lookisa akka bakka super sirbu kolfummaan kunoo ka'ee nuti kolfummaan kan aashii jaartii farhaan immoo kan sabriinaa jamaal immoo kolfummaan akka addas nama nu kan kan eenyuti mara keessaa abbaan jaalalaa jidduu kana jaalalaa gubbaa kana dhaabbatti loogoo dhugaa imool argattanii isin jedhe walirraa bareedda dhugaa rabbitti waliin hora bula wow la bebanat kan akka jiru lokis way farhaan sule way farhaan sule goma jaalala maratte yare akkana rabanna da loko dama wow bay namatti tola dhugaa rabbitti farhaan sule thank you farhanu thank you baay'ee sirraa gammannee jirra galatoomii waa hedduu sirraa baranne artistoonni oromoos akka kanatti ilaal qabsoon oromoo qabsoo qofaan rukutuun qabsoo qofaan asumaan dhiibanii baasaan hin danda'amu jechuudha sirba jaalalaas sirba mirqaanaas komeediillee waan garagaraa ummanni oromoo duratti deemu jira amma laal aartiin oromoo fagaatee jira abba aartiin oromoo kutee jira aartii oromoo dhaqqabuu hin dandeessan duraan qabsoo qofa yoo ta'e namni martuu qabsoma qofatti xiyyeeffata aartiin lafaan dhufus qabsoma qofatti xiyyeeffata wama garagaraatti xiyyeeffata qabsoma kanatti xiyyeeffata jechuudha gama hundaan wal qabee gama jaalalaatiin deemnaan aartist gameessa keenya farhaan sulee rabbi umriin haa dheeressu akkasumas gama qabsootiin taanaan akka galaanaa gaaromsaa Yosaahin Geetuun artistoota oromoo bira dhaabbadha nu jajjabeessa akka Andaalam Gosa artistoota gameeyyii hedduu qabna qabsoon oromoos akkasumas ummanni oromoos gama aartiitiin uf duratti deemaa jira jabaadhaa itti fufuu qabdanii aartiin lafa dhufaa jirtan please farhaan sulee irraa waa hedduu qubatta barachuu dandeessanii farhaan sulee yeroo hundaayyuu namni kami yeroo kana keessa yeroo akkatti oromoon maal ta'aa jiru yeroo akkatti maali ta'aa jiru kana keessa akkamitti sirba akkana gadhiifta akkami waan akkana goota kan jedhu illee dhabamu abbaan waan isa danda'ame waan dandeettii itti qabu hojjechuun ni danda'a jechuudha laal sammuu namaa boohichumaan boohicharra dabaluun bu'aan qabu yara keenya akka farhaan sulee kanatti fataa zanaan godha
asi yoo gadditus asin ni gammadda jechuudha daal warroonni akkasii sabaraa isiniin jenna warroonni ni jira akkuma beekamu namoonni tokko tokko akka yeroo ammaa Oromoon akkuma beekamu biyya keessaa saamamaa ajjeefamaa hidhamaa tumamaa jira inni immoo akkamitti dhiiga Oromootiin qoosa jechuun ni danda'ama akkas warroonni jedhan ni jiru كانت artist Farhaan Sulee nama jecha namaati fi waa hedduu bakka hin kennine bakka qabsoo isaatti fokalasin abbaa jaalalaan weerareera yaa wayyo akkanaan isiniin jedha Farhaan Sulee linkii isaa ajala isinii kaayaa dhaqaatii YouTube isaa subscribe akkasumas daawwadhallee isiniin jedha dhugaa rabbiitti guyyaa muraasa keessatti miliyoona hedduu laalamuu qaba baay'ee namatti tolaa isiniin jedha amma video biratti walitti deebinutti nagaan nu tura warroonni haara gara YouTube channel keenya Tullu Show dhuftan subscribe like share gochuudha mataa keessa itti bu'aa bira taraa isiniin jedha ulfaadhaa galatooma hanga qophii biratti walitti deebinutti nagaatti nu tura خويا لبوتي يا هدوني بداس خويا دربي نغني عنكان سجلو سلا ولي بيتا وصوني في بيتي ونين دابتا